kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Tarkaanfiileen ammeenyaa bara kolonii impaayera Itiyoophiyaa Oromiyaa irra bubbulchuu fi Oromoos akka sabaatti gabrummaa sirna kolonii jala tursuuf qareeyyii Oromoo egeree Oromoof Oromiyaaf abdii ta'an filanii ajjeesuu hidhuu achi buutee dhabamsiisuu fi qabeenya Oromoo saamuu loltootaaf poolisoota impaayera Itiyoophiyaan barootaaf raawwatamaa ture yeroo ammaatti immoo jabaatee itti fufuun guyyoottan lamaan asaanan kana keessa qofa Konyaa Oroo Guduruu Wallaggaa fi Godinaa Wallagga Ba'aa magaalaa Naqamtee keessatti qofa yoo xiqqaate Oromoonni lakkoofsaan shanga'an ajjeefamuu fi danuun ammoo miidhaalee qaamaa fi qorqalbii garaagaraaf saaxilamuun beekameeti jira. Ajjeecha Tibbanaa Konyaa Oroo Guduruu Wallaggaa Ona Jaardagaa Jaartee fi Godinaa Wallagga Ba'aa magaalaa Naqamtee keessatti raawwate dabalatee haalamtuu yeroo ammaatti Oromoota Konyaalee Kibba Ba'aa Oromiyaadhaa keessa jiraatan irratti raawwataa jirus qoratuu fi bakka sadanittuu kallattiin bilbilee odeessa walitti qabanne sagantaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kamisa onkoloolessa bultii 22 bara 2020 guyyaa har'aatiin kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Nagaas hin daganne dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya jaallatamu ashamaa ani Tiikii Dhugaasaati. Haala Oromoonni Kibba Ba'aa Oromiyaa keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbilee odeessa arganne isiniif dhiyeessinu sagantaa keenya saaqanna. Turtiin keessan haga xumuraatti nu faana haa ta'uun ammoo afeerraa keenya. Akkuma walumaa qabnu guutuu Oromiyaa keessatti Oromoon hidhamaaf ajjeefamaa achi buutee dhabamaa jira. Qabeenya Oromootu saamamaa jira. Godinoota Kibba Ba'aa Oromiyaa, godina Arsii Lixaa, Arsii Ba'aa Baalee keettis waan walfakkaataatu deemaa jira. Dhakatibba kana dhaga'amu Arsii Hararoo keetti Oromtichi jabaan tokko ajjeefamuu magaalota garaagaraa keessatti hawwaniif shamarran Oromoollee utuu hin hafin hidhamaa jiraatutu dhaga'ama. Mee waan Oromoonni gamasii kee jiran uummata Oromoof ibsi karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa. Godin Arsii Ba'aa aanaallee muluuloo keessatti qeerroo qeerrachiisanii isaan qeerrachiisan ragaa sobaatti qindeessuun mana hidhaatti dachaasanii kan dura mana hidhaatti mirga ofiitti jiran mana hidhaatti dachaasanii darraa jiru. Isaan darraa jiran keessaa nama Ballataa Eebbaa jedhamu waajjira Fiifee irraa, nama Mallee Eliyaas Ariitii jedhamu waajjira Investimentii irraa, ammas nama Huseen jedhamu itti gaafatamaa Diigii Dargaggoo. Isaan kunniin warroota Godin Arsii bulchiinsa magaalaa Boqojjii keessatti qeerroo fi hayyoota Oromoo irratti ragaa sobaa arguudhaan akka isaan mana hidhaatti darraman taasisaa jiran keessaa isaan tokko. Akkasuma malee Godin Arsii Ba'aa aanaa biqiltuu ijoo keessatti warra shanitti biyya keenya jechuun hawaasa naannoo shororo keessa jiranii miidhaa guddaa irraan ga'aa jiranii isaan keessaa manguddoo biyya kan ta'e Haji Mohaammad Fayyisoo kan jedhamuu fi akkasuma Abiy Bakaree kan jedhamu guyyaa dheeggaddaa halkan mana isaanii seenuu fuudhanii mana hidhaatti darbanii jiru. Erga mana hidhaatti seensanii hedduu dararaa jiru. Waraana shanittuu safara kan jira. Miseensa dubbisummaa Oromoo kaleessaa waan turtaniif Habib Bakareetiin waraana bilisummaa Oromoo kaleessaa duriiti. Waraana bilisummaa Oromoo duraanii waan taateef ammallee quba qabda jechuun mana hidhaa bulchiinsa magaalaa Saburee Janna Duwwaa lama keessa jirutti hedduu dararaa jiranii tumaa fi hidhaan gaafa mana isaaniitti qabanii hanga ammaasitti hedduu dararaa jiru. Akkasuma Godin Arsii Ba'aa magaalaa Itaayyaa keessatti dargaggoo tokko guyyaa tokko halkan galgalata bakka inni hoteela jirutti seenanii humna addaa mootummaa kan jedhamu itti dhugaasuudhaan itti ajjeesan xiyyiitii afuriin isa isaan qulqulleeffatu jira. Waan isaan qulqulleeffannee argaa hin deemuudhaan ni gabaabna. Kutaa Arsii Ba'aa irratti wantoonni deemaa jiran akkasuma aanaa honqoolo waa'ee sultaana jechuudha. Qeerroo
manawe jiru kamana jirre maka fiddan fida yechun matisani daralu jirani heddu midaranga jirani oro tisani tisi karre sani darala jiru kero manawe san bakachisani manabakate tin lubbu jirachso heddo jirate fida yechun maka fiddan sintubeka ora meshani ti ergitan yechun kawasa nanno sani darala jiru akasuma gobesa ana shirka yechun da gobesa le fosani misharawan kero manawe jiru maka fiddan fida yechun matisani darala jirani inni biraa qeerroo bifa addaatiin ijaaruun mootummaan bulchiminaa yookaan badhaadhinaa kan afaan oromootiin jedhamu sun hawaasa bakka namatti qooduun qeerroo oromoo jedhee isa haarawaan qeerroo guyyaadhatti dachaasee ijaaree mallaqaan mitee foormii isa haarawaan guchiisee kan mata dureen isaa miseensa bulchiminaa ta'uu barbaannaa qaama dhimmi ilaaluu hundaaf kan jedhu akkaan qeerroon ofii gargaleeseen miseensa bulchiminaa ta'uu barbaaduutiin. Unka qopheessanii unka saniin miseensa baadiyyaa keessa deemanii dirqaman humnaan kan guutuu dhiiree malee dhalli darbuun aanota godina arsii gargaaru hundarratti yaalii akkana gaggeessaaranii inni ishiidhee ni fudhata inni dhiidammoo ni ari'ama kan ari'ama immoo gara deemuun qabu jireenya hamaa keessa jiraa jechuu barbaadetti kan waamni jiru ammaa fi. Egaa wanti amma godina arsii baaf lixaa keessatti dirqamaan. Miseensota yeroo bilisummaa Oromoodhaan danda'an sobanii miseensa warra jaarmiyaa bilisummaa kana gochuudhaan socho'aa jiranii kutaa Oromiyaa hundumaa keessatti kan deemaa jirudha. Garuu qeerrooleen hubannoo qaban deebi'ee attamii deebisaafii jiru dhimma kana irratti itti milkaa jiru warri bilchiginnaa kun bilchiginnaan yaaba ta'uu ishee yookaan ammoo sirna koloonii impaayera Itoophiyaa Oromoof Oromiyaa irratti dheeressuuf akkasiin deemtu uummanni hubannoo hin qabu yoo hin qabaannoo maal ta'uu qaba attamitti barsiifamuu qaba laa? Qeerroon bilisummaa Oromoo kan qaleessa ijaarame waan ijaarame beekaa waan dhaabbatee beekaa dantaa dhuunfaaf keessaan qabu inni sabaaf dhaabbate inni biyyaaf dhaabbate dantaa hawaasaatiifi biyyattii kana namni tokko yoon deemu bakka ka'uuf qaba iddoo ga'uu qaba iddoo ga'uu qabnu san osoo hin ga'in karatti dhaabnu kan jiru hawaasni baay'eetu jira akkama ijaarsi biyyaatiifi qeerroo fi qarreen biyyaalee tolchanii beekanii namni kan hin deemne hin jiru garuu iyyuu harki caalaa isaan afaan qabeettiifi karaa. Basaastota isaaniitiin biqqoonni masabboonummaa qaban irratti miidhaa geessaa waan jiranii foroon isaan jirgiran soodaa keessa seenutti iddoo hin jiran tokko tokko jira. Iddoo sabboontonnii fi qabsaa'onni itti baay'atanitti dararaan hamaan naannoo sanitti hammaata. Bakki waraanni itti hammaatu iddoon isaan itti hojjetan iddoo isaan itti xiyyeeffatan iddoo akkasisanii. Garuu yoo qeerroo fi qarreen Oromiyaa dursaniitti ni beekan impaayerri Itoophiyaa. Hangamaa gabu'aan uwwisa gaafa impaayera Itoophiyaa dhaabbata irraa gaafa sirni milis biyya kana cabsa irraa hanga irraatti bu'aan nu arganne jira hojjenne rizalti isaa nuti hin beekna. Sirnichi kun sirna nama nyaataadha. Sirna dimokiraasii hin beekne. Sirna dimokiraasii afaan qabu caalaa sodaatu ta'u hawaasni kennuunis tolchee beeka. Qeerroonis tolchee beeka. Garuu keessa keessa qeerroo faayidaadhaan bituun manaan bituun mallaqaan bituun hedduu kan sobaa jiran jiru. Isaan dhagahuu fididan isaan. Dantaa qabsaanii waan qabsaanii beekan qe'ee isaanii irraa baqachiisanii biyya irraa ba'anii naannoo adda addaa jijjiiranii dararamaa jiru. Isaan mana hidhaa jiran mana hidhaa keessatti aanaa digiruutii irraa mucaa Shaambal Washee jedhamu kan yeroo duraa yeroo tokko gabaasee ture asuma irratti yeroo dhaqabanii mana hidhaa tursiisan ragaa sobaa itti qindeessuudhaan murtii waggaa tokkotti murtii mandhaa seeneera. Amma impaayerri Itoophiyaa kun ijaaramuun. Nu Itoophiyaaf jecha wareega kafallee hin beennu hangarraatii qeerroon bilisummaa Oromoo qeerroon kaleessa wareegame illee kan hadha wareegamaa jiru illee namni Itoophiyaa ijaarra jedhee gabbayee wareegame hin jiru. Biyya seennaa biyya Oromiyaa walafataa ijaaranna jenneetiin kan wareegama kafalaa jiru mirga baayyummaa hiree murteeffannaa biyya seennaa irratti mirgoota biyya kanarratti poolitikaarraayitii ikoonomikaarraayitii humarraayitii inni jedhamu biyya kanarra hin jiru. Poolitikaarraayitii humarraayitii ikoonomikaarraayitii keessa hin jiru ilmaan Oromoo. Ilmaan Oromoo kanneen keessatti poolitikaa raayitii keessatti biyya kana keessatti ikoonomii isaa sochoosee biyya gara barbaade sochoosee biyya isaa jiraachisuu hin danda'u daldala keessatti daldaluu hin danda'u biyya isaa irratti lafa isaa irratti dachii isaa irratti ikoonomikaa raayitii keessatti mirga qabeenya biyya kana keessaa qamadii qonnee biyya keenya irraa feeneetiin biyya magaalaa xiqqoo bira dabarsee magaalaa guddatti urgachuu danda'an jiru daldala keessaa baanee jira akkasuma poolitikaalii keessaa siyaasaa karaa siyaasaatiin biyya kana ijaarree sochoofne jechuuf hin jiru. Biyya dimokiraasiin hin jirre keessatti biyya wanti kamuu hin jirre keessatti midhaan kokkee gannoota rutti hin jiru kan nyaattee qooftu kan sitti tolu biyya dimokiraasii hin jiru biyya nagaa hambaatee galtu keessatti dimokiraasiin sochoota kanaa hundi jechuu barbaade waan naan jettee jiraata jechuu irratti dubbadha.
ayyee akka gaariitti ibsite tarii wanti naafee oromoon dhaga'uu qaba jettu yoo jiraate akka dhaamsaatti sitti dabaladhuuti arraaf asuma irratti xumurreen fuuldura immoo sitti deebee bal'aa odeeffadhee oromo dhageessisa. Andaamsi ilmaan oromoo Baadiyyaa kaaba kibba jiruu fi ilmaan oromoo Oromiyaa guutuu hanga walloon ka'ee godina addaa naannoo Amaaraa keessa jira hunda isaaniitti wanta dhaamu tokko ilmaan oromoo kutaan gandaa wal qoqqooduu irraa qusachuu qaba. Sirnichi bilchinaa kun sirnichi ETV kun sirna moofaa sirna dullachaa sirna Haayilasillaasee sirna milikii seera qaala isaanii waaqa ofiin jedhu san waan ta'eef ilmaan oromoo bakka jirtanitti ol ijaaraa jajjabaadhaa qabsoon ciccoomina barbaaddii obsa barbaaddii. Obsaan ciccoomina itti agarkaafannuu qeerroo jiruun ammoo wanna ani jedhuun biyya keenya irratti afaan keenyaan dubbanne afaan addunyaa kanarraa wanti hubatuu qabu afaan keenya afaan haganaa kan kun awwaalame gandaa fi seelii keessan nu bulchuu dadhabee awwaalamne irraa ilmaan oromoo gabrummaa akka riimooriin nutti caanatan jalaabaa hawaasa keessan ka ollaa keessan jiru hunda ijaaraa manarraa of ijaaraa ijaarama keessa bu'aan jiraa namni hunduu bakka jirutti of ijaare yoo gabrummaa sammuu jala hawaasa keenya baase hawaasni keenya irra caalaan isaanii gabrummaa sammuu qaban waan qabsoon beekan waan bilisummaan beekan bilisumni kun obbaanee jalaa irraa dhugaa jira kana caalu maaltu jiran kanaa miti bilisummaan hima barsiisaa qeerroon bakka jirtanitti sabboontonni oromoo bakka jirutti hayyoonni keenya hayyoonni biqilaa jirta hundisa siikkomando irraa ka'ee maccaaf tuulama irraa ka'ee oromoon guutuun wal ijaaraa wajjiin socha'a. Irra caalaa wantoonni mul'atan yeroo baay'ee wantoonni arginu wal qoqqooddaa kanatti mul'ata biyyoota keessatti hayyoota biratti qeerroo bira kun hin jiru nuti qeerroon tokko qeerroo bilisummaa oromooti qeerroo bilisummaa oromooti qeerroo biraan beennu qeerroon bilisummaa oromoo dantaa tokko of keessaan qabu dantaa siyaasaa of keessaan qabu dantaa inni of keessaa qabu dantaa hawaasaaf dhaabatu biyya kana keessa wanti dalagamaa jiru namni argaa jiru qeerroo bilisummaa oromooti kan biyya keessa jiru. Kan biyya alaa jiru wal qabatee wal ijaareetiin biyya kana otumne wareegama barbaachisu wareegama yeroo wareegama lafaa wareegama sammuu wareegama barbaachisan kafalleetiin biyya keenna bakka gahuu qabduun gahuu qabna nuu jajjabaadhaa hayyoonni biyya alaa jirtanillee qeerroo bilisummaa oromoo bira dhaabadhaa qeerroo bilisummaa oromoo qawwee malee diinaa ilmaan naafxanyaa kanaafoo dhaabataa jira waan ijoo ilmaan naafxanyaa sirna gabrummaa. Ilmaan naafxanyaa kana ofirraa fuunee mirga abbaa biyyummaa hiree murteeffannaa biyya kennaa hanga mirkaneeffannutti manatti hin deebinu. Sirna nama nyaataa kana keessaa qeerroon kufte kufteerti qeerroo harcaatuun harcaateerti qeerroon sabaaf dhaabatu socho'aa jira. Wal ijaaruu, wal jabeessuu, wajjin socho'uu, waan bira dhaabatamuu qabu, waan ilmaan oromooti siin ta'a jedhamu bira dhaabbachuu, waan kiyya jette jabeeffatti jabeeffachuu kana dhaamaa xumuradheera. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu haalli amtuun yeroo ammaatti oromoota konyaalee kibba ba'aa oromiyaadhaa keessa jiraatan mudataa jiru. Kanumama miseensa qeerroo bilisummaa oromoo kibba ba'aa oromiyaa godina arsii ba'aa irraa odeeffannee hin dhageessifne kana fakkaata. Kanatti immoo aansuudhaan ajjeechaa guyyaa lamaan kana lixa oromiyaa konyaa oroo guduruu wallaggaa bona jaardagaa jaartee keessatti buleessa oromoo tokko irratti raawwate qoratuuf gamasitti bilbillee. Odeessa arganna isiniif dhiyeessin innis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala itti dhiyaadha. Kan guyyaa lamaan kana dhagahamaa jiru konyaa warra guduruu wallaggaa hona jaardagaa jaartee keessatti abbaan oromoo qabsaa'an gameessi tokko manumaa fuudhamee ajjeefamee isaaniin ala sammuu namoonni hedduun reebamaa fidhamaa akka jiran dubbatama gama garaagaraan. Kanan sirraa odeeffachuuf jedhe maaltu jira gara konyaa warra guduruu wallaggaa kana meessa kana uummata oromoof ibsi. Eeyyee godina warra guduruu wallaggaa keessaa qonna jaartee jaardagaa keessaa rakkoon maaltu jira. Rakkoon kunis immoo uummata oromoo irraan darara hamaa dhugaa jira. Dararri kunis immoo abaaboo soortuu, abaaboo deeggartuu, maallaqaatiin nyaatan maal kan jedhuutiin oromticha tokko aanaa jaardagaa jaartee ganda jaarroo siree bakka namatti. Nama kana fuudhanii ajjeessanii jiru. Sababa kanaan wajjin wal qabate naannoo sanatti saba Amaaraa fi sabni Oromoo kanaan dura akkuma siisaa sana sabni Amaaraa hedduminaan naannoo sana qubatee jira. Aanaa Abee Dongoroo keessas baay'inaan qubatee jira. Amuru keessas baay'inaan qubatanii jiru. Yeroo garaagaraatti uummata Oromoo kana hin dhiibu deeggarsa meeshaa mootummaan godheessuutiin. Kanuma wajjin wal qabate uummanni Oromoo. Baay'ee ta'an waraana mootummaatiin mana hidhaatti guuramaa
jiru dararan reedichi mida duuni akkuma kanaan dura barame ittuma fufee jira singachuu barbaadan. Kanamma abbaa Oromoo kana ajjeese qaama.